Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maali egaa salaamtaan qabbaneessan akkanati. Alhamdulillahi rabbil alamin jaame. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi subhaanahu wa ta'ala irra caaltu amri irratti walitti nu qabe. Sanis akkuma obboleeyyan kiyya dura dubbatanii kalaama Rabbii irratti waliin nu qabe jechuudha. Caalmayni kalaamni Rabbii qabu subhaanahu wa ta'aala akkuma Rabbiin waa hundarra caalaatti jechi Rabbiitiis waa hundarra caala. Kanuma kanaa miti, waa hundarra caala jechuudha. Allahan subhaanahu wa ta'aala nutii kana Qur'aanaaf nu filatuun wallaahi dubbii laaftee miti. Laakiin gizee nu filatu kana gosa gosaa jira. Akkuma Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana keessa dubbate, thumma awrathna alkitaaba alladhiina asxafaynaa min cibaadinaa faminhum maal jedhe, waminhum bakka sadeen kana jirra jechuudha. Gariin qananii Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa kanneef kana keessatti lubbuu isaa miidha. Ka Rabbiin ni'maa guddoo guddoo hagana hin ja'amne tana kanneefi waan jalee irratti yeroo isaa fixa jechuudha. Kara wanni Qur'aana irratti qanani'an hin jirre waan biraa keessa qananii barbaada, miskiin wallaahi. Nama Rabbi Qur'aana kanneefi, shuf yaa akhii, sawtii asirraa sawtii ka malaa'ikaa asii deemtu kana takkanaafaa qabaatee yoo boohartii isaa fa kubbaa miilaa faa keessa barbaade akkam laaluu faa keessatti hin baana. Taphachuu dhiisi, ispoortii haa godhu, namni dhoorke hin jiru. Kubbaa laaluu faa keessatti yoo boohartii barbaade akkam khasaaraa keessa hin jiru namni kana? Subhaanallah. Khasaaraa jechuudha. Ni'maa Rabbiin siif kanne tana itti fayyadamuu wallaallee waan biraa keessatti qananii barbaaduun lubbuu fi miidhuudha. Tana wanumarraa katabe. Ta duraa tana. Waminhum muqtasidun, jiddu gala gariin. Hagas maraas lubbuu isaa hin miine. Hagas maraas khayrii keessatti hin daddafne, jidduu tana warra jirurra. Waminhum saabiqun bil khayraat. Ka khayrii keessatti wal dorgomu. Sanirraa Rabbi nu haa godhu. Ee wallaahi, warra qananii Qur'aanaa kana beekee itti qanani'u san Rabbi nu haa godhu. Kanaaf sadeen keessaa nu hundinuu isa keessa akka jirru Rabbumaatu beeka. Kanaaf itti jabaannee warra saabiqun bil khayraat san ta'uun dirqama. Qananii Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nurra qanani'e tana diduu hin qabnu, obboleeyyan Islaamaa. Arra Rabbiin chaansii akkanaa nuuf kannee asiin waliin nu qabuunu dubbii laaftee miti jechuudha. Warri Qur'aana haffada jedhee asiin waliin qabamnee munaasabaa Qur'aanaatiif Qur'aana dhageeffannee asii deemuun wallaahi dubbii laaftee miti. Yoo tana laaffistee ilaalte nyaadhamtee jirta beeki. Nyaadhamtee jirta. Waa takka qiimaa katti kannu abbuma waan san qabu. Warruma kubbaa miilaa, warri kubbaa miilaa qiimaatti kannaniiti, isaaniifi qiimaatti kannaniiti, jarri kaanis qiimaa kanneefi, nutilleen xiqqollee taatu qiimaa kannuufi eegalle, akkasii miti? Isaanii dura kanneefi bara. Yoo naaf eeti darbine waan kana, yoo Qur'aana kanarraa garagalle hoo, yoo dhiifne hoo, yoo sifaata namni Qur'aanaa qabaachuu qaburraa fagaanne hoo, muraaja'aa godhuurraa yoo fagaanne hoo, nutis irraa fagaachaa deemna, namni biraatis akkasumatti irraa fageessaa deemna jechuudha. Walii galu jiraa miti? Takka wanni beekuu qabnu garuu nutiin kun namni Qur'aanatti namni isa beeku, takkaa'uu hifzitti namni isa beeku, nama biraa takkaa ni gorsita, takka ammoo karaarraa meeysitaa beeki. Abaluu san ilaal, amma haati takka tanii fi diina Rabbii hin beeyne wanni isiin laaltu mucaa tokko ka Qur'aana haffade, ka akhlaaqa bareedaa qabu, ka haadha abbaa isaatii ajajamu, ka barnoota isaatti cimaa, ka masgiida isaa masgiida irraa hin hafne, hawaasa isaatiif waa hojjatu akkanaa kana garti. Abaluu san bar Qur'aana haffadee akkana taheeti, ilma kiyyaati yoo maaliif akkana naan taane jetteeti mucaa isaa gorsiti, mucaa isii gorsiti, akkasii miti? Abo kana moo kanaa miti? Akka abaluu san maa naan taanee jettiini bar. Namni Qur'aana haffadhe akhlaaqni isaa akkasii. Ee, barnootaan akkasi cimaadha. Akkasi beekama jechuudha. Yoo ammoo ati Qur'aana haffadhee akhlaaqni kee gadi galoo ta'e hoo, Qur'aana irraa nama fageessaa deema. Abo hunnoo abaluu ka haffate waan akkanaa dalagaami. Tamam, akkanuma jaamaa miti. Qur'aana haffazuun maalirraa fayyee siin jedha. Abaluu warri haffazee akkana akkana ta'a, akkana akkana ta'a. Aboo akkas ta'uu ni feena. Kanaaf warra dhugaa saniin fakkeenya namaa ta'u Rabbi nu haa godhu. Rabbi tawfiiqa nuuf haa kennu. Ni'maa isaatiin irratti Rabbi nu haa dhiisu. Qabxiin irraa dhumaa taniin dabarsuu barbaadu. Qabxiin asirratti kennamtu dandeettii teessan hin murteessitu. Tana beekaa gizee hunda. Asirratti akkuma laffaatiin jirtutti carraanis jira. Namni gariin gaafii bareedduu qunnamuu mala. Gariin ammoo gaafiin jabduun isa qunnamuu mala. Gariin hogguu qara'u san rifatuun ni mala. Carraa waan jedhaniinis jira jechuudha. Kanaafuu sababaa kanaan qabxiin gariin wal dhabuu ni malti jechuudha. Laakiin hagi laffaatan kuni kanaafi miti wanni laffaataniif. Kanaaf laffaani hoo guyyaa asii qabxii galmeessitee callaa fudhachuuf laffaate laa. Ajriin tilli qaraate sun saabit inda Allah. Rabbi bira siif sabattuudha jechuudha. Muraaja'aan teetis siif cimaa deemti jechuudha. Ta dhuftu irratti daran jabaattee sadarkaa guddaa irratti yaani argamu yaaluudha malee, asitti akkamittiin qabxii akkanaa galmeesse jettee yoo lubbuu ta'e if miite, dhukkee fi kaastee jirti jechuudha. Ajrii guddoo san dagachuu hin qabnu. Guddaan wanni duniyaa tanarratti ha qara'uus, ha qaraasisuus, halkanii guyyaa muraaja'aa godhuus, ha Quraana tiifatu hundinuu guyyaa qiyaamaa san Rabbi subhaanahu wa ta'aala dura dhaabbannee qara'uudhaaf. Kanaa miti? Guyyaa san Rabbiin maal jedha? Nama Quraana qaree maal jedha? Iqra warqa warattil kamaa kunta turattilu fi dunyaa. Aba dubbiin tun dubbii laaftee hin beekamu. فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. Sadarkaan tee aayaata dhumaati irra dhaabbattu sanii jechuudha. So namuu wanni lafa duniyaa tanarratti Rabbii kalaama isaa kan ta'e, Qur'aanni kun kan kalaama isaa ta'e san duratti qara'uudhaaf jechuudha. Naafi namoota garii dura qara'uun faayidaan qabu. Takka faayidaan qabu. Masgiidattis qara'uun ajrumaa sii deema malee, guddaan wanni laffaanuuf gizee muraaja'aa goonu hunda wanni nu dura dhufuu qabu qabxii tana ta'uu qaba. Wanni laffa'u jirruuf Rabbii keenya gaarii san, ka isaaf laffa'u jirru san, abbaa kalaama isaa kana durattiin guyyaa boruu qara'uu deemaa wanni jedhu sammuu teenya keessa dhufuu qabdi. Kanaaf insha Allahu ta'ala owwa kanaan akkanan asitti nu hirmaattanii, haadhaa fi abbaan, saahibban haafizoota asitti argamuu keessaniif hedduu guddaa isin galatoonfanna. Osoon hin galatoonfanne dabruu kan hin barbaanne obboleessa keenya Ustaaz Abdii, jazaa Rabbi haa kafalu. Awwa, amiin ja'a fi akhi. Jazaa Rabbi haa kafalu. Ganallee nama kheyrii keessatti akkanatti daddafu Rabbi isaa haa godhu. Dhugaa Rabbi, arra silaa waan kana kan mijjeessuu qabu nama Quraana haffate ta'uu qaba ture. Laakiin obboleessi keenya akkasillee ta'uu baatu, Quraanni kun hafuu qaba. Quraanni kun eeggamuu qaba. Barattoonni keenya Quraana irraa fagaachaa jiranii jechuudhaan mubaadaraa akkanaa tana fidee, yaada kana fidee, guyyaa arran tanaa nuufi isin akkaasitti argamnu nu godhe jechuudha. Rabbii gaditti galanni kasaati. Rabbi galata isaa jannataan haa kafaluufi. Kanaaf insha Allahu ta'ala ani dhaamsa na bira jiru fixadheetin jira. Sadarkaan isiniif himamti, obboleessa keenya Adam asitti argamee sadarkaa hima. Kanaaf akkuma waliin jenne san walii gallee, qabxiin asitti himamtu Quraana keessanii murteessitu. Namni asitti mumkin sadarkaa hun argatin nama hunda caaluu danda'uu mala. We don't know. Kanaafuu akkasitti hubachuun dirqama. Quraana keenya gizee hundaa muraaja'aa isaa tiifachuun dirqama. Hamma dandeenyutti itti salaatu, hamma dandeenyutti sifaa Qur'aana irratti iftiisuun dirqamaan ja'a. Barakallahu fiikum. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Obboleessa keenya Ustaaz Hamzaanis daqiiqaa takkaaf dhaamsaan qaba ja'a. Gara isaatti isin dabarsa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahi dhaamsa Ustaaz obboleessa kiyya Abdurrazaaq irratti dabaluu barbaadee osoo hin taane, Rabbiin nu hundarraa waa jaalatu, Rabbiin nurraa qeebalu. Dhaamsi nafni xiqqishuu waan itti dabaluu barbaadee qima takka, isiinis ayata ammaan tan obboleessi kiyya kaase: ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك. Huwa al-fadlul kabiir. Kuni godhii Rabbii guddoodha jeeti Rabbiin itti aansee maal jedhe? Jannaatu adnin yadkhuluunahaa. Jarri sadeenuu jannata qananii san seenanii jedhe. Sadanuu. Mush saabiqul bil khayraat qofaa miti. Ka jiddu galaa osoo hin taane, kan keeysatti gartee ittiinis lubbuu isaa dage osoo hin taane. Tanaaf athara garii keeysatti maaltu dhufe? Gize gizee waan harkaa qabdu dahaba yoonifi qiimaa isaa hin beeyne akka malee taata. Namni Rabbiin Qur'aana isaa khanne, Qur'aana haffazuu isaa laaffisee haafiza isa godhe ku takka, Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Duuba obboleeyyan kee hin hafne. Wallaahi hin hafne. Jarri sadanuu jannata seenaa jee Rabbiin. Jannata qananii san. Tanaaf hawaasni keenyaa maal jaa gartee sa'a abbaan faltiin darbate gandi maaliin darbata? Gaafa ati kararra baatee Qur'aana fi haffazte dhakaa itti harte ka biraa maal irraa eeyda ree? Boombii itti darbaa jechuu ka biraa. Tanaaf obboleeyyan kiyya adaraa hadaraa hadaraa. Qur'aana kana haafiz hogga ja'an jechinuu tiiysaa jechuudha. Nama Qur'aana tiiysu jechuudha. Ma'nan wa lafzan. Lafzii haffazuun ni tiiysita. Ma'naa isaallee baruun hifzirraa beekuun jechuudha. Tanaafuu obboleeyyan kiyya akkuma gartee lafzitti xiyyeeffanne dhaamsi kiyya kan lammaffaa tafsiirattillee haa xiyyeeffannu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gartee beekumsa Qur'aanaa hunda nu haa barsiisu jechaa qissaa gabaabduu takkan isin hima. Imaamu Sha'araawii rahimahullah mufassira biyya Masrii san gaafatan. Maal jaaniin namni Qur'aana haffaze kan gartee ma'naa isaa hin beeyne maalii faayidaan isaa jaaniin. Ma'naa hin beeku wanni kuni seera Rabbiiti maal isa fayyadaa yoon muusiituma lafzii qaree jaaniin. Ilma xiqqaa tokko yoo nifi dabbaa itti kennine dabbaa xurii ka jalaa yaasu ka bishaan hin qabanne yoo itti kenninee deemi bahara achi jiru san irraa qicii bishaan fidi jenneen takkaahuu barmiila achi taa'u san irraa yoo mucaan deemeetuma qicee dhufe bishaan ni fidaa? Yoo lammada erginee deebi'ee ammas qiceetuma dhufe bishaan ni fidaa? Hin fidu. Maal faayidaa arkata? Dabbaan isaa ni qulqullaa'aaf? Hin qulqullaa'u. Namni yoo ma'anaa isaa hin beeynes Qur'aanni dura maal si godha? Si kana xaharsa. Hedduu qara'uu keetiin si xaharsa. Tanaaf namni Qur'aana akkaan qara'u, namni lafzuma isaa useetuma qara'ee haffazee gartee abbootiin teenya bar hogga nuu himan amantiin akkasi dila seentee hin jirtu biyya teenya. Maal beeka abba guddaan keenya? Qur'aana banatee qara'uu, salaata shanan salaatuu. Kanaan as gahe diin kuni obboleeyyan kiyya akkuma lafzi xiyyeeffannoo tafsiirattis haa xiyyeeffannuun ja'a warra Rabbiin Qur'aana kanaan ol fuudhee sadarkaa itti godhe addunyaa akhiraa nu haa godhu. Hadhaa wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Obboleeyyan kiyyas dhaamsa nan bifne. Sila fadliin Quraanaa yoo Abdurrazzaaq himaa bulees yoo Hamzaan himaa bulee ani itti deebi'ee itti oolees fadliin isaa hin dhumtu, waa'een isaa namaas hin dabbaru numa bareeda. Garuu wanni takka kaniin an ja'u jecha gizee hunda irra deddeebi'amee ja'amu takkaatu jira. Irra caalaan nama Qur'aana baratee barsiisu hadiisa keessatti ergama Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Maaltu jira? Qur'aanni bakka dhaqe hunda waan san irra caaltu wahii godha. Yoo mana keessa kaanis, yoo bara keessa kaanis. Halkan Leeylatul Qadrii halkan hundarra wanni caaleef waan Qur'aanni keessa bu'eefi. Baatiin Ramadaanaa baatiilee taan waan caalteef waan Qur'aanni keessa bu'eefi. Biyyi Makkaa biyya hunda waan caalteef waan Qur'aanni keessa bu'eefi. Jibriil irra caalaa malaayikaa wanni teheef waan Qur'aanaan bu'eefi. Nabi Muhammad sallallaahu aleyhi wa sallam irra caalaa khalqii Rahmaan wanni teheef waan Qur'aanni irratti bu'eefi. Alaa kulli haal Qur'aanni bakka bu'e hunda irra caaltuu wahii godha jechuudha. Kanaaf irra caalaan namaa nama Qur'aana baratee barsiise. Dhaamsa Hamzaa irratti wanni ani ida'u akkuma hifzii isattis yaaddoyne ma'anaa isaatis yoo Rabbi nu dandeesse itti idaanne. Namni Qur'aana Rabbiin haffazee hifzii kanneef, kaayyoo isaa keessaa wanni hin dhabne Qur'aana barsiisuu sammuu keessaa akka hin dhabne. Gaaf takka gaafa Rabbi naan ijjeese, yoo waan biraa godhellee Qur'aana Rabbiin na barsiise kana barsiisumaaf hin ta'a jennee akka niyyaa keessa kaanu dhaamsi kiyya kana. Warra Qur'aanaa Rabbi nu haa godhu, ahlii Qur'aanaatii fi khaasii isaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nu haa godhu. Haadaa wa sallallahu wa sallam alaa nabiyyinaa Muhammad.